Biraa fuudhuu heda, fuudhee manaa qaba. Na hime jette. Mee maal goota? Mee odoo si'iitii maal goota? Lubbuu tee obbaafta? Nama isii saniin maal jedheen? Silkii tantee gad cufadhu. Hmm? Hmm? Silkii tantee gad cufadhuuti mataa gadi dalagadhu taa'i jedheen. Yookaa kanaa miti jennaan intala biraa haa fuudhuuti. Intala biraa inni haa fuudhuuti ati zim jedhiitii galiitii mana kan kee keessa jiraadhu jedheen. Bakka argitee zim jedhi galii mana kan keetitti galii mana ijaaratteerti kaa. Suuqa banatteerti kaa. Zim jedhii galiiti jedheen. Mana kan keetii fi suuqii tantee ta banatte san keessa taa'i jedheen. Halkan mana kan kee keessa bulaa guyyaa manattii tantee balbala tantee gad cufadhu. Halkan mana kan kee keessa bulaa guyyaa suuqii tantee keessa oolii jedheen. Over game dhumatee bar. Maaliif seena'uu danda'a booda inni. Inshallah yoo inni na fuudhe maaliif maal kiyyaarra fuudhe sadiin ufiiti fuudhe inni. Inni sadiin ufi ta rarraafate sanitti fuudhee miti? Eh? Fuudhee miti? Hin galaa mana kan koo keessa bas. Seerrilee ragaa sii bayaa bar. Faatuu duruu icciitii isii maa gaafatta itti mee sumayyaa ta jettu tun. Hiji. Reef dhuftii bara maalirraa akkan haasayaa jiru hin beektu tun ta eegeen qorrite wici naa labuu shaklich. Ani beerruma diilloftuu akkanaa tana na jibbisiisa. Maalirraa hasaara waan ani irraa hasaaruu beektaa tamma? Ana wallahi. Yesuus sim yaabbaatee amlaak. Kunoo dhufti ta hudduudhaan gad hin teenne akka waan sibiilli wayii keessa jiru. Halaal kasiliib jette atiyyuu. Ah! Aarii mubee sitti baachuun dhufe baay'ee toon aaraa jira. Taadaa maal aarii mubee haadha faaxee irratti bayanii dhageesse ati? Ee. Mubaarakii waliin taphattanii si moo'ee? Ara an moo'eenii leencaan taphannee Ah? eegaa jira. Amma inni dhufee naaf kennutti. Tasiliif kan. Maali jette? Jalqabee bara abbaa abdii dhadhaa dhiiseera. Dhadhaa Oromoon laalinaa jedhee. Amma immoo Ramadaanni dhufeera. Kasiliif ka halaal jedhee. Ka dhadhaa ka maxxaa maafii jedheera. Ijoollee Leenca taaptaap godhaa. jetti hin jiru jedhiini. Ha akkasiin jedhaani. Ati mubeen taphattanii situ moo'e isa moo isas moo'e. Anatu moo'e leencaan taphannee jechuudha. Best of three. Hayyee moote. Bakka tokko taa'ii. Wallaahi laazim isin uummata komentii an isin dadhabeera. Yeroo wambarii kanarra taa'e an danda'ee bakka tokko hin taa'u. Bakka wambaricha ofumaan na ashkarakkara. Yeroo nan immoo wambarii dhiisee soofaarra taa'e immoo meerre wambariin keettanii na gaafattu. Ani eenyu deebiseen eenyuun dhiisa? Fedhii eenyuu guuteen fedhii eenyuu dhiisa? Rakkanne wallaahi. Laati sosochoosi sosochoosi rakkoon qabu. Eegeen sosochootu riskii qabdi. Abaaboo afurii guuta. Wayne warri na jala jiran Abaaboo afurii jaallattoota guuta. abaaboo guddinaa guutuu Ana qaraa namni danda'u. bakkuma biraatis sukkaaraayee dhufee sukkaara narra qannafata. Abaaboo afur naa guutaa hundi keessanu. Guys abaaboo afur. Anama aslii waliin taphadhee bar duratti tapha akkamii wayii taphadhee makiinaa takka fudhadhee makiinaan takka isa biraa haftee itti dhiise. Ijoollee mubeeti fakkaata warri Guyyaa na koo jala balleessuuf deemti namitti. Wiinii kiyya sagalan kan akkasii na jalaa bara. Abiitii fi ati wiinii sagal qabdaan 14 baadhadhee taa'a bar wiinii sagal jetti. Nabsee wiinii sagalan kun dhiigaan dhufe. Wallaahi rabbii akka dheela kunoo ila ila. Dulaaba san keessa galee fide wiinii 14 kan. Qaldi taa'ee fide sitti hin fakkaatin. Dulaaba san keessa na galchanii achi akkasitti fide wiinii 14. Guys, nu moosisaa, wiinii kiyya akkasii ni fudhanne. Namni 260 kun osoo tap tap gootan jechuudha. Kuman galtu. Tap tapii qofaan. Tap tap godhaa hundi keessanuu. Ijoollee kan koo isin maa raftarree, maa maal maal rakkoo qabame? Akkuma gizee na laaltanii san jechuudha. Akkuma gizee na dhageeffattanii sanitti yoo tap tap gootan maal rakkoo qaba? Silkiin xiyyaayyuu akka malee qo'aarti, tap tapii dhiiftanii jechuudha. Sa'a meeqa asirra ture jira seetan? Sa'aatii 2 asirra ture jira. Sa'a 2 asirra ture kana keessatti tap tapiin teessan hagammaa 100,000 200,000 qofa. Tap tap godhamee harka fudhadhaati. In agarre godhi. Indee booddee mo'aa biraa godhaa Lammii sinaa Oromoo jedhamti. galatoomii qaaliiti. Tap tap godhaa, harka keessan fudhadhaati saf godhaa. Eenyuun nun dhaqqabu dhugaa rabbii. Duratti gizee aslii waliin taphadhu wallaahi billahi na boonsitan, rabbi kakadhe. Yeroo aslii waliin akkasitti Ijoollee taphadhu tap tap san godhaa. wallaahi na boonsitan, serious. Nama 270 jirra. Hundi keessan tap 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 tapii godhaa. bichaadhaan iyyuu 500 600 galuu dandeenya. Jabaadha. Ijoollee isaanii akkatti nu morkaartu laalame. Guys, ijoolleen kan koos tap tapiitti hin danda'aman wallaahi maashaallah. Ijoollee dorgomaanii tap tapiidhaan argitanii. Argitanii tap tapii keessan. Thank you wallaahi. Galatoomaa wallaahi laazim hin jirtan warra balkaabaa osoo abaaboon tokko hin kennamin tap tapii keessan qofan argitanii. Deema na bira abaaboontu kennamee argitanii. Na egaa. Please, wiinii kiyya na egaa. Haara tap tap godhaa Guys, jabaadhaati. Hundi keessan tap tap godhaa jabaadhaa. Wiinii kiyya na egaa. Wiinii 14 amma isin asitti argitan kan ila kunoo bakka tanatti argitan tan an dhiigaan fidee jira wiinii kana ila. Guys, Afaan laqamee fide, jabaadhaa. Tap godhaa alla nan harkaa fudhattee, nan harkaa fudhatte. Abduu see gattaa'i. Ere maaluma ta'e እናታችሁ ወዮ አደራ ወይ አባቡ ደርቢቱ ሱብሃንአላህ ወላሂ። Ariifa ko ariifa wal geenne karaatti ka yaada na beeku garaatti bittotteessa ko ariifa ko I respect for you dhugaa rabbi. Guyyaan kan kooti rabbi kakadhe wallah wiinii 15n gayadhe. Wallahi guyyaan በቃ kan adda kooti guyyaan kan argitanii. wallahi. 15n gayadhe dhugaa rabbi. Wiinii kudha Isa shaniin dhugumaan gayadhe. aare amma wallaahi. Rabbi naaf galatooma. Abduuseen waan hin goone hin jiru jala san taa'e. Naaf galatooma wallaahi billaahi. Gurmuun kee ila gurmuun kee yoo akkanas qaban jechuudha. Inni silaate akkatti waa qabaattu kun akkana sirkaan hiikkatu. Hin sobin Abdusee mina jala. Hin fedhu leenca keessaa tokko ogeessa. Gurmuudhaan aansaan bu'u. Jireenyi makee meeqaan. Guys, tap tapiidhaan naa caalaanii. Jabaadha akkam Inshallah nagaa balleessina jirtu. wayii kana. Nagaa wallaahi galata rabbi alhamdulillah. Tap tap godha jabaadha. Tap tap godha. Wii 15. Tap tapiidhaan kun akkanatti afoo deema abboo. Ilaa yoomii harka kennattan isin? Harka hin kennatinaa wallaahi laata qala xurraan raammatillaahi jedhan san. Harka hin kennatinaa jabaadha. Ijoollee kun maal taatanii budaas si nyaate moo? Faaya aadaa saba kiyyaa. Commentiin barreessinaa, tap tap godhaa. Commentiin cufuu laata? Sin jalaa yeroos tap gootan sirriitti. Tap tap godhaatii intini jedhaa. Caalaa wiinii keenya akkasiin hin fudhanne. Yaani wiinii si akka balleessinuuf jechuudha. Wiinii keenya fudhatameera. Kan sis balleessinee tokko ukkulii taanee sana booda 0-0tti deebina. Astaghfirullah. Namni mee rabbii jedhaati waan namaa fudhachuuf akkan afaan banee bulolaa rabbii jedhaati. Mee isinutti na kiisaa. Mubeen naas qayyamee. Abaaboo afur naa guutaa asirratti. Abaaboo afur naa guutaa asirratti. Abaaboo naa guutaa asirratti. Of yaa rabbii kiyya. Namni biraa. Abaaboo naa guutaa. Namni kun hundi keessa namni abaaboo qabu jiraan abaaboo naa guutaa baalla. Bannaatachu. Faaya aadaa saba kiyyaa. Maaluma garaa natti jabaattu. Aya abaaboo guutaa nama giiftiin kamuu dabiliidha nu biratti. Akka waan xiqqoo.